Yo yo yo, kom tir tu jalatum tota fi kabajam tota mati ula YouTube ko ti jechura an kuma geta tin je ma YouTube kun kan ko ti warri subscribing godin subscribe gochuran ne je je besa sin je chun barbada atau ti wan to ko ba etana ke jechura innis mai ni odu duri ti jechura odu duri bifa science ti wal kabat kan tiko afolo oromo ra adetay atau tigeru sainsi wajin kawal kabatun kawal eru kajecu da kanaf walin toki basirna ini semai da biya toko kesa profesora beka ma toko tutu biya toko korano sainsa wagucu da biduru ya pate galana ra imanu egele akuma karagalana tideme doni oto iyapatin cerracate koto pola fafud erawate doni erga kore bodde gurba doni ofajiru gafi toko gafate ennis wae geology yokini moyo albudota wanti bekti jirayi jede mucha doni ofusana gafate jechu Mucaan doni ofus laki animana barumsa gale bernota ammayya wanan barat eh bignif waye albudota tasuma wantin beku hinjiru jechudan debi debi se acuman profesor risoni waya baie nama gerti sisa sif tumata ira carran jira cuketi ibanta di berra ibanta di demishanin irratera jechudan mucha doni of kana debi debi siyokin mucha doni of kana ti ime jechu muchanis amile geddatin otuma doni of ajiru amas profesorichi gafi lamata itti debaludan akkas jeden innis bala muka bishanirra dembali bishanitirra famajirtu arge donichu marratae acchi hitate fudet wae botani yoki wae science biklota koatu bektai jede gafat gurbanis debi salamma lucky ani barakuman duratti sinitti hime mana barum sa sene wani nimbegne fi wae science biklotas wanting kuatis wanting nagee beku tokolle injiru jechudan debi lamata debi sefi jechu ammas baye nama gentisi sa jechudan carran jirachu gurbicha ibanta dikdemishanin akka hirrate wal magalat kan dura wajin harka shantaman ibarra akka hirrate ittihime jechu profesorichu kun Amas profesor ini kanan rande bine. Iko erga demani bode. Gara gudda toko gamati argani jer. Gara gudda kana erga gamati argani boda. Gafi sadefa profesor ini gurba doni opaju kan. Gafa teh jechu. Profesor ini akas jechu dan gafi sadefa egel. Kubasa akeg tu dan gamati. Garicha agarsise ye gurba jeden o jeden namni doni sana o fajiru jechu wa e geography yokin indeche science kot yokin wanti bekt nijirahi jede gafat gurban kunis debi wal fakata kenne bi lakki himbehu jede ammas professor ichimaliyo jede en gyari dase oftulumma gudda dangu tame gurbicha ofchinati ilalu dan si pumate raiga charran jirachu keti ammas ibanta dikemishani ni pate raje eni jechu amma ga gurban kun bai yeget bai yuma tok
itti dhagaame jechuudha. Maaliif jennaan osoo hin baratiin hafuu isaatiif tokko baay'ee ofitti geddee jechuudha. Inni lammaffaan jechootaa fi ilaalcha piroofeesarichi mucaa kanaaf qabulleen dabalataan baay'ee isa gaddisiisanii. Kanaaf carraan jiraachuu kootii dhibbantaa 25 qofatti galte jedhee gurbaan kun gadda guddaa keessa galee jechuudha. Gadda guddaa baay'ee gadda. Amma gurbaan kun gadda guddaa keessa odoo jiru, piroofeesarichis of tuulummaa guddaa keessa otoo jiru, jarri lamaanuu garuu galaana tokkorra otoo waliin imalanu qilleensi guddaan dhufee dambalii bishaanii kana raasuu jalqabee jedhama. Suuta suutan humni qilleensaa dambalii bishaanii kana sirriitti raasuu eegale. Adaduma raasaa deemuun, adaduma jabaachaa deemuun too'annoo gubbaa doonii oofuu kanaan ala ta'ee jechuudha. Maaliif doonicha oofaa jira? Qilleensichi humna guddaadhaan dambalii bishaanii raasaa jira. Dooniin garuu too'annoo mucaatiin ala raafamuu jalqabe jechuudha. Dambalii bishaaniitiin raafamuu jalqabe jechuudha. Itti aanee maaltu ta'e laata? Hamma isaaf danda'ame erga yaalee dadhabee booddee dhuma irratti gaafii tokko piroofeesaricha gaafatee jechuudha. Gaafiin kunis maal kan jedhudha? Akkas jedheenii jechuudha. Piroofeesar, isin dandeettii bishaan daakuu qabduyii jedheen. Lakkii dandeettii bishaan daakuu hin qabwanii. Wantootan armaan dura si gaafadhe qorachuun alatti yookiin dandeettii gosa albuudotaa fi ji'oogiraafii yookiin waa'ee xiindachee qo'achuudhaan alatti tasumayyuu dandeettii bishaan daakuu hin qabu jechuudhaan deebii deebiseefii jechuudha. Piroofeesarichi kun mucaa doonii oofaa jiru kanaaf sanuu haala naasuu guddaa keessa ta'e jechuudha. Hin danda'u eessattan bishaan daakee beekaa? Maal jedhee piroofeesarichi kun miira naasuu guddaa keessa ta'e gurbaa kanaaf deebii deebisee jechuudha. Gurbaan kun deebii piroofeesarichaa booda maal yoo jedheen gaariidha sinitti fakkaata? Nama gaddisiisa. Carraan jiraachuu keessanii harka dhibban hir'ateeraa jechuudhaan doonii qilleensi caccabse sanarraa utaale bishaan sandaakuudhaan karaa lafa gogaatitti bahee jechuudha. Piroofeesarichi garuu bishaan daakuu waan hin dandeenyeef lubbuun isaas qaamni isaas guutuun bishaanuma sana keessatti hafee jechuudha. Kanaaf maal jechuu barbaade tanani? Namni ogummaa wal fakkaataa hin qabu, dandeettii wal fakkaataa hin qabu, obsa wal fakkaataa hin qabu, bifa wal fakkaataa hin qabu, umurii wal fakkaataa hin qabu, yaada wal fakkaataa hin qabu, amala wal fakkaataa hin qabu, darbee biyya wal fakkaataa hin qabu, amantii wal fakkaataa hin qabu, aadaa wal fakkaataa hin qabu, heera wal fakkaataa hin qabu, seera wal fakkaataa hin qabu. Ilma namaatirraa haa dhalatu iyyuu malee humnaa fi ayyaantummaa mataa ofii qabaatee dhalata. Abalu hamma koo hin danda'uun, ani amma abalu waa hin danda'uun waan ilmi namaa waa hunda wal fakkaataa qabatee hin dhalanneef. Garuu leenjidhaa fi barnootaan nama ofii olitti baasuun ni danda'ama, ofitti baasuun ni danda'ama, ammoo ofii gadittis baasuun ni danda'ama. Sinii gale. Kanaaf waanan ani hin dandeenye baay'een keessan kan dandeessan,
waan immoo isin hin dandeenye ani tokkichi kun qofti kan an danda'u. Amalan an hin qabne kan isin qabdan, kan isin qabdan kanan an hin qabne. Baay'eetu jiraa jechuudha. Haa ta'u garuu ilma namaati namarraa waan dhalanneef yaanni keenya yoo akka tokko ta'uu baateyyuu kar tokkotti siqfannee jiraachuu ni dandeenya jechuudha. Beekamtiin keenya qixa yoo beekuu baanneyyuu walitti hiiknee yookiin wal caalmaa qaba beekuu dandeenya. Kanammoo kan ta'u barnootaa fi leenjii qofaanii jechuudha. Kanaaf ilma namaa ofii olitti illee ilaalin, ofii gaditti illee ilaalin. Safartuu ilma namaa namummaadhaan lafa kaa'e. Ogummaa isaatiin, amala isaatiin, bifa isaatiin iddoo wahii kennite, ofii kennitee yookaan amala keetiin, bifa keetiin, qabeenya keetiin, aadaa keetiin, afaan keetiin, seenaa keetiin, waa hunda keetiin iddoo wayii ofii kennitee namaa ol ofiin godhin. Akka namaatitti nama namummaa takka ayyaan. Garuu keessoon keenya wantoonni akka ammaa jedhe sun wal dabra wal nu caalchisa. Garuu immoo sagantaadha waan ta'eef barannee walirraa barreet wal qixxoofna, walumarraa hubarree immoo duubaa kaanee wal caaluu waan jiruuf ilmi kan abbaa caalu akka jedhasan. Kanaafu maddi oduu kanaa kitaaba Daandii Moo'attootaa jedhu irraa jechuudha. Yoo argattan kitaaba Daandii Moo'attootaa dubbisaayi isin fayyada. Kitaabuma fedheyyuu haa ta'u feesbuukii qofa otoo hin taane kitaabas dubbisuu haa amaleeffannu. Manguddoo jala teenyee barachuullee haa amaleeffannu. Siyaasa haa sa'uu qofa otoo hin taane afoola warra keenya nuti dargaggoonni wajjin illee teenyee wajjin haasa'uu haa amaleeffannuun jedha. Yoo isinitti tole YouTube kiyya subscribe godhaa, laayikii illee godhaadha. Kanaaf waan na dhaggeeffattaniif kanarraa asirratti raawwadhaa. Guddaa galatoomaa isiniin jedha. Baay'een isin jaaladhaa.